kan warri miidiyaan beekne. Kan warri miidiyaan beekne. Ammallee rabbii kiyya ciisee isin kadha. Wallaahi wabillaahi rabbii kiyya isin kadha ciisee. Insha Allah. Warri na arrabsitan ammallee isiniin dhiisuan. Isiniin dhiisuan rabbii kiyya jecha. Natti darbitan wallaahi. Natti darbitan garmaletti. Maal namni akkamitti bultii namaa osoo hin beekne waa'ee bultii namaa osoo hin beekne rabbii ofii sodaatu akkamitti nama xiqqeessa akkamitti waan namni hin qabne namarra ka'a rabbuma keessanii sodaatanii maal abboo amantiin qabdanii amantiin hundi bar kabajaa namaa qaba waa beekuu waa hubatanii deebii namaa deebisuu qaba osoo waan beekne waa'ee nama badhee qofa dhagaanii akkamitti nama abaara namni rabbi sodaadhuti aboon irratti hin dawwalina warri narra dawwalta rabbii filaayee sodaadha naan dawwalina. Namni akkamitti waa'ee miidiyaa sooshaal miidiyaa irra deemu namni meeqaa namni osoo si jaalana naan jedhu fa'a. Ani wannan taajjabe tokko maaliin beektanii osoo wannan godhe kunuyyuu dhugaa akka ta'u taate na gorsuun hin jiru jechuudha wanno na jettan malee na gorsuun takka hin jiru ana daran badaa na gootanii malee jechuudha bar osoo ma dubbiin kiyya aboo oyaa naman bollokee dhufaana naman irra dawwalaa